Bornaman ta'a jettee godaantee biyya keessaa jiruu kee fooyyeffachuuf murteeffatte godaansa. Nan dalagadha jettee nagaadhaan manaa baatee farankaa harkaa qabdu geessuun dallaalaa laattee dalagattee deebi'uuf deemte garaa murattee maatii fi ollaa maraan hunda nagaadhaan mattee bormilkiidhaan deebi'uuf manaa abdiidhaan kaatee dheebuu fi gubaa aduu gammoojjii qaxxaamurtee gammoojjiin keessa baatan salphaatti hin tilmaamamu beelaa fi dheebuu waliin dallaalli osoo sin tumu osoma sin kineessuu akka saree maraatu namummaa keessan mulqee osoo sin ifatu gammoojjii biyya ormaa dhakaa keessa bultanii yoo argattan waa nyaataa dhabdan garaa hidhattanii ifannaa dallaalaatiif tasa yoom deebii laattu sin arrabsu callisuun sin dhiitu susukkuummattu isinoo kaayyoo qabdu kaayyoo keessan ganamaa qisximbis hin jettanu homaan xiixan gonkumaa isin mul'ata qabdu gahuudhaaf bakka namaa miilli isin shuusha'ee kopheen isinirraa dhumee qooqni keessan duwwaadha mar'imaan guduunfamee akka taatanii daangaa baharaa geessu bahara qaxxaamuruuf namoota dhibbaatamaan doonii xiqqishuu teessu yoo bubbeen hamaan ka'ee bishaan doonii sochoosa asiifachi urgufee baara keessa sin buusa yookiin immoo garagalee qurxummiitu isin nyaata abbaa rabbi laaffiseessu bahara tarkaanfata. Bututaa du'aan keessan bahararraa buutanii akka namaa ta'uudhaaf namummaa dagattanii yeroo geessan yamanii akka horii gurgurtaa mooraatti ol sin ugguree akka shaqata gabaa dallaalli sin gurguree suudii fi yamanii gidduu udduun lafarra siqaa garaan osoo sin beela'uu ilkaan sobee sin seeqaa dhakaa fi tabba gidduu lootanii akka bofaa gubaaf dhakaan yaasinii isin jijjiiree bifaa inni kaan karaatti hafee dandamachuu dadhabee gubaa beelaa fi dheebuun dirreetti lubbuu dhabee gariin dooniin nyaatamee qurxummiin lafeen cabaa abbaa rabbi laaffiseeftu nagaan suudii qaqqabaa dararaa kana hunda kaayyoof jecha cimtanii jireenya du'aan qixxeen biyya suudii geessanii inni isin dhageessaniif inni asii kan biraa biyyi ormaa ormumaa homaan qabdanuu firaa mataa gadi qabachuun taatanii akka garbaa har'a gadi yoon jedhe borunaafis ni darbaa jechuudhaan onnattanii yoo sin waaman ni fiigdu geessi jedhan geessuudhaan fidi jedhan ni fiddu ati isheen shamarree waan hundumaa dandeessaa ganama lafaa kaatee ciree isaanii qopheessaa isaan ciree nyaachistee kan itti nyaatan dhiqxaa ammoo osoo hin taa'in laaqana tolchuu dhaqxaa laaqana qopheessaa huccuu isaanii miicitaa yoommoo daa'imni boosse takka daa'ima baattaa daa'ima ishee sossobaa mana qulqulleessitaa yeroo isaan mana dhufan kidmaa isaaniif gatteessaa osoo aara hin galfatin aduun baate sun dhiitee halkan walakkaa geessa kan dugdi keessi cite sin immoo warri dhiira hojii humnaa hojjettu gariin dhakaa yoo cabsu gariin immoo ni baattu gamoon dhedheeraan sun bar aajjoo keetiin jaarame situ ol kaasee dhaabe humna keetiin faayame inni isaan nyaatan sun tamrii situ yaabbata ofii aramni ittiin siqu du'ee badee baqata hoolaa fi gaala isaanii dirree irratti tiksitee bubbee fi dhukkee arabaa kaayyoo keetiif obsitee boru naman ta'aadhaaf dafqa ijoollummaa kee mul'ata keef cobsite dadhabe osoo hin jedhin hojjettee isaan soortaa akka waan si bitanii akka isaan jedhan taata ati garuu jiraachuudhaaf malee ati hin taaneen garbaa birmadummaa kee beekta jetteeti bor ni darba ni beekta akka gootu waan baateef quba qabda bor ol jettee deemuuf boqoodhaa gadi cabda isaan garuu sitti fayyadamanii akka wadala harree sitti baacu ta'anii akka waan waaqi hin jirree akka isaan fedhan gochuun fedha isaanii guuttanii illeerraan dafqa yaasuun coba dafqaa nyaattanii dhiira dhalaa osoo hin jenne isin dilagsiisaa cubbuu kaayyoo manaa baataniif aarsaa kaffalaa lubbuu humna keessan saamanii dafqa keessan soorataa akka meeshaa godhanii baacuun itti taphataa isinitti dhimma bahu siniin aara galfatu miicitanii uffestu bilcheessitan sooratu osoo akkas taatanuu dafqa illeerraan cobsaa kaayyoo keessan kaleessaaf obsitanii hanga obsaa ji'oota lakkoofsisee osoo qofaa gungumuu qalbii kootu na cube yeroo lammiin koo dhumu yeroo namummaan hafee ta'an akka bineensaa mar'umaan nama waadee jiru namatti hadheessa
lubbuun lammii keenyaa isaaniif gatii dhabee mul'atniif kaayyoon qaaliin mana hidhaatti cabe. Daa'ima harma hootu haadha irraa kutanii gara jabummaadhaan shumeessii buusanii. Haati haadha dhiiraa deessee ilmoo dhabdee garuu ilmoo guddisuuf mogoleedhaa cabde. Jarri harkaa fuudhanii mana hidhaa kaa'u haadha ilmoo dhabde manni haala kaa'u. Boqoon keessan cabee jiraachuuf gurguuftanii anaa nyaatu lammii koo akka hin taane taatanii. Sin ofiif qofa miti saba bal'aaf jiraattu akka shaamaatti baquun lammiidhaaf ifa baattu. Sini ofiif qofa miti saba bal'aaf jiraattu akka shaamaatti baquun lammiidhaaf ifa laattu. Yoo rakkoon nu mudate sabni sinitti iyyata sin sabarraan ooltan sabaaf laattu furmaata. Har'a afaan dhabdanii durnuuf sagalee taatu laalaan keessan jabaadha rabbumti haa dubbatu. Har'a afaan dhabdanii durnuuf sagalee taatu laalaa sin keessa jirtan rabbumti haa